الو مسانوتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام تقبل التجربة. جرو مالك ابو بلتتي انا من جروك ابو اجيكو ان جرو مالك ابا جتتي جرو مالك ابا مالتاتي اكمت اباني اكمت محمدي جارسك يا odoo an jiru silleesi attalalee karaasi taree silleesi fuudhe maali goona gatte seene gabbe mana laman seenu moofi akkana mataa kee qaqqabadhe keessaa jira ani qanii na fuudhu waa akka sibbee fuudhe natti hime akka aniitii hin qabne ijoollee hin qabu waan qabu fuune jedheetu manna amansiise mana qaba manni kun kiyya jedhe haadhatii dhageeffadhu natti agarsiisete mana maal qaba dhageeffadhu malli isaa harkaa habaddu mana maal qaba qaniina fuudhana harree 5 hoolaa 6 jabbii 8 qotiyoo 7 ra'ee 9 ilmoo ra'ee 4 abbaan kiyya kana madadeen na heerumsiise miila na heerumsiisan ila wanni takka nafne hodhaan hin nafne waa meeqa nafne abbaan kiyya itti na fuudhe inni waan takka hin qabu daaraa hudduu qullaate wanna takka hin qabu ila mucaa wanna takka siin jedha ila ani akkasitti hoosani abbaa manaa isa godhee abbaa gimbii isa godhee abbaa qotiyoo isa godhee abbaa na dhiisi karaan si taree maasi arawaa karaan na tare siggaraa na nyaate ani maali siggaraa kana waraa qaban qabu fuune annuraa jette ijoollee isaa dhagee namichi sobaa haadhorra qaba haatorra biyyalaa jirti ijoolleen immoo akka bira jirti naan jedhan an akkanan jedhan ennaan nama adda anaatti jaalala keenya addaan nu baasuuf akkana jedhani ati ana amantamu nama amanta jedheen naan sobe ila akkuma gabayaa bahetti akkasumatti naan galate akkasumatti naan galate aaya qaammoo kiyyatti illee nagaadhaabi nagarraa amma faayone hin dhararamini kaanniini jedhani irratti ni qaamalee dateessanii amma kun hundaaf qalii keessa jira dhiisama booyini la onna godhamaan qabu ati dubartii akka tiyyaati sila dubartiin bara kanaa akka janaajjanteetiin hin jaarsa namarraa fudhatu sana soo ati taate anuu sin dhiisu amma atillee si attaallale wanni godhun jiru hin booyini mana tiyya ta citaa san beeytami xiqqittiisan isii ladhafadhuuti isii keessatti dayi maal godharee isallee ji'a tokko si bira yoo rafe ji'a lama na bira haa rafu kaawwaan jaartii hangafaa ta'eef lakkan amma booda jaarsoma san barbaada rabbummaan takkitti mataa nagaan naa'ee kon daa'ima haadhatiyyatti kennu akkuma godhe bira ala taa'ale ala hindee akkana waamee kana manni kiyya ila manni kifilii 5 tokko manyitaa tokko saaloonii tokko qaabeeti tokko mana beeraa naan jedhe akkasiin na sobee addaan qoqqoodee na hime ila isoba ila dhageeffadhu ila na dhageeffadhu mucattiin nama obboleetti na dhageeffadhu mana sani kanaa ijaare mucattiitii guddoo baysuun naa ijaare baysuun Ameerikaa deemtee kifilii 5 naa ijaarte kifilii 5 keessa kifilii jaarsaa kifilii dargaggeessaa kifilii dargaggeetti kifilii beeraa kifilii aroogessaa kifilii jaarsaaf jaartii kifilii beeraa faa kifilii ijoollee dubartoota kifilii ijoollee xiqqoolee jetteetiniin faashinii bara kana feesbuuka fi yuutuub irraa arge kifilii meeqa jetteetiniin naa ijaarte ana mana san keessa dumbulloo saantii takka hin qabu namichi si kijiba namichi micatti ida ka kijibaati kun gattu ammaan hin barbaadu osoo qabaatayyuu amman mana isallee hin barbaadu waa takkallee hin barbaadu nagumaan naa hiiku gilumaa deemeetiniin daa'imatti guddifadha malee amma booda maal dhiirsa dhimmanni badhu karaan si tare balatti mirtii keessaa na baase karaan si tare mirtii keessaa na baase warra mukaa karaan si tare na baase karaan si tare karaan si haa taru jechaa fi karaan si tare biyyeen na nyaatte maal godharee nu nyaata namtichi qallichi magaaltichi anorri kiyya kabiraatiin na fannodani ani kaa na sobeetiin na attaallalee maal godha nagumaan waa'ee bitattitti anadee rabbolayyan keessa daganata birootutti illee himadhe boroo dhufanii mataa isaa addaayyaa sani
Ani sababa kiyyallee maal gochaa mataan isaa addaayya. inimatin anumaa jedhii dhiisi. Afaan nagaaba. Inimatin anumaa jedhii dhiisi. Ati sadeen na haasofsiifta malee harka keessaa qabnatti fakkaatallee atillee nama shakkisiista. Anuun quufne maal gochaa masaanuu biraatti barbaada harka keessaa qaba harka kee haa citu akkumatti makamteettu iyyuu beeke. Hin olumatti boonnaan booyini maal godha ani ka jedhu wanni garaana nyaate nirbata abbiyoon kiyya meeshatti hin nafne walitti hin nafne ayyoon tiya gaafa ani heerumu hawwisaa natti hawwistee mataa kiyya kana dhooftee duwida kanarraan nageette akkanatti fardarra keette. Fardarra na kaayatee inni hin bade kun ka amma guyyaa keessa dubartii masmararra oofee feestaaliin fuudhee galu kun jaarsi kiyya kun fardarra na kaayatee akkanatti fardi kun nuunsa karaa fardaan na fuudhe siilukuma qullaa lafarra oofaa si fuudhee miire isa haa fuutu akka karakasaatitti si argatettu akka kana. Maal footoo kenna agarsiise gaafa sargii kun eenyu jennaan ture obboleetti kiyya taangafaati naan jedhe. Obboleettii maal haadhatee ila odda itti heerume ijoollee shammataa 5 takkaa lamaan horisiin jedhe hin kijiba mucaan kiyya tokko maqaan gasgaarii tokko haqaxxaarii lama ilma abbaa gargaarii dhiisi maqaan isaanii maachidha siin jedha maachidha. Bilaashana godhe qaallichi bilaashana. Amma ani mala wayii sii mala mana bicattiin nana mala sii mala malli isaa badu jechaa fi hin dhabaarru mala sii mala atamma akka gootu ijoolleen tiyyatun illee sin teessistu anillee manni kiyya ka ijaarrame mataa qabsiise kun kifiliin ka jaarsati kun ka beerati kun ka dubartiiti kun ka kaaniti tasiin jedhe ijoolleen tiyyaa amma bakka galtuun qabdu namtichi soba anaa galgaluma hirribaa gala namtichi badhame keessa zooraa oola caatii qaama biiraa dhugaa kaan dhugaa haraqee dhugaa farsoo dhugaa haadhatii ati amma isan eeggatiniiti carqii tante darsatee guurradhu tarii deemitii gara biraa soqadhu heerumi kamaniitiin jalaa duuta ittillee yoo ta'e heerumi malee kiyya kana jalan ta'in kiyya kun micatti ila anaayyuu akkana dhiigana dhaaba ganama naquwaa galgala naquwaa ila anaa geeftiti ila jismiin kun na cicciteen dhume haadhatii ila haajigu beenziliinii wayii haraa mana hin jirtii maafi bakka inni na rukute sanitti xaxxaragadha malee kun anaafuu faayidaan qabu mee ati gisee mala laalladhu haadhatii mala laalladhu isa haama sammasu ijoollee tiyyaayyuu daaran baafne ijoollee tiyyaayyuu uffata irraan qayyarre anaayyuu uffata naan binne wanni ni deemee si fuudhuuf maali ati ta akka meta duuba galtee heerumtu tun hamilee si tuqe ati oofi ata gam geetta furdoomo diimtumo qallome pikchara keenaa ergi suuraa jedhasan si attaalale magaalti si attaalale karaan si dabare maal godha karaan si dabare anaayyuu nan uffifne ijoollee tiyyaayyuun uffifne akka gaarii anuu nyaanne anuu dhuyne odoo na duyda kiyyatti baadhu odoo kaan duyda kiyyatti baadhu odoo horii kaan naannessu odoo kaan ayidu anuu boqonnaan arganne inni onni si fuudheef maali isa yoo taate waa takkaan tolu siin jedhamee gisee mala laalladhoti teettetiniini nan eegin amma mana eenyuu keessa seensisa sila atiin leeni tama akka isaati awaaziireen ta fuudhameti mana kam keessa teessisaa jira amma odda torbee tokkooti gara inni dhaqee quban qabaan amma ollaa itti dhagaadha jiraataara miicatti namtichi taanumaa taan jala deema siin jedhameetti waa bakka tokko duraanuu anaani warra abbaa qulfii dhaqaanaa jedha maal goota irra abbaa qulfiiti bada abbaa diiree abbaa ziiruu jedhaan warra san dhaqeetini waaf edaa inni mee afaan keenan dubbatu dhiisaati ziiruu bira dhaqa
inni ziiruu bira dhaqa jedha. Anamma asaaba isaatirraa dhaqa'e ayimiroon kun kinoo ayimiroon kun tun na jedha ayimiroon kun nan jiru mallaa kana lamaan na qoroxxoma as keessa na deebisa garaa kiyya kana keessa shururururun na jedha na baasa na yaasa wanta kanatti nan bifatu balaa namticha na fuudhe kanarraa ka'ee kun hundi natti qadarame. Mee ammoo maatu miti nagaan ture.